بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أقوال من أقوال السلف. Jechoota babbareedduu jecha warra darbeerraa irraa gorfamte insha Allah. Jecha Imaam Sufyaan Athawrii irraa: أصلح سريرتك يصلح الله علانيتك. Keeysa kee tolchadhu, gubbaa kee Rabbiin si tolchaa. وأصلح فيما بينك وبين الله يصلح الله فيما بينك وبين الناس. Sihiif Rabbi gidduu tolchadhu, waan Rabbiin siin jedhe hojjedhu, sihiif nama gidduu Rabbitu tolcha. واعمل لآخرتك يكفيك الله أمر دنياك. Aakhiraa keetiif dalag, duniyaa kan kee Rabbiin of si geeysisaa, of sii qabaa, isaas si gargaara. وبع دنياك بآخرتك تربحها جميعا. Duniyaa kan kee aakhiraa keetitti gurguradhu, Rabbii fi shiikhni Rabbii fi shiilaat, miskiinaaf, nama waan qabneef, masjida ijaaruuf, culamaa deeggaruuf, kanneen kana fakkaatanitti harka kee diiggadhu. Lammaan duniyaa fi aakhiraallee taraftaa. ولا تبع آخرتك بدنياك. Aakhiraa kan kee duniyaa keetitti hin gurgurin. Kana jechuun لا تقل لصلاتك عندي عمل، بل قل لعملك عندي صلاة. Salaata kan keetiin amma hojii qabaa, dur hojii raawwadheen salaadhaan jedhini, hayyo hojii kan keetiin tur amma salaata qabaa jedhin. Kana jechuun ولا تبع آخرتك بدنياك فتخسرهما جميعا. Aakhiraa kan kee duniyaatti hin gurgurin, lamaanuu khasartaa. ثلاث من الصبر. Wanni sadi obsarraa: لا تحدث لا تحدث بمصيبتك. Balaa sitti odee buute abbaa agartitti hin lafallafin. Maaliif? Shakwaan himannaan Rabbitti. ولا بوجعك. Dhukkuba kan kee, na dhukkube har'a jettee dhukkuba kan kee watwaatin, Rabbitti malee. ولا تزك نفسك. Of hin qulqulleessin, of hin shaadin. إذا زارك أخوك فلا تقل له أتأكل. Hiriyaan kee waggaa silaaluu dhufe, boo nyaata nyaatta hin je'iniin, hi hayyo dhiheessiifi. فلا أو قدم إليك yookiin si dhiyeessuun jedhin. ولكن قدم، فإن أكل وإلا فارفع. Dhiyeessiifi, yoo nyaate nyaate, nyaachuu dhabu jalaa kaasi. Insha Allah gorfamtetta jedheen abdadda. Obboleessa akhiraa Rabbiin si haa gargaaru. Insha Allah Rabbiin si gargaara. Jecha kana bareedduun ka irraa gorfamtu isarraa si dhufte من مجموعة راية التوحيد الدعوة باللغة الأرمية، قري راية التوحيد دعوة afaan Oromoo irraa. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم.